Ammaal beekanii natti dhahee bishaan akkana humna deebi'u. Cirraash cirraash. Uff. Kaliil midhaan nan jeeqin irraa. Uff. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota Ashaan Dakir Kadir Family jirtu, akkam nagaa? Alhamdulillah jira, galata Rabbi. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa, akkuma beekamu yeroo baay'ee yeroo tokko tokko prankii ajaa'ibaa akka isinii qabadhee dhiyaadhu isinillee ni beektanii, akka isinillee eedan inumaan beekaa. Egaa har'allee Aishaan osoo prankii dheengaddaa isiin irraan kafalatiin prankii ajaa'ibaa tokko deebisee irratti hojjechuun deema. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa, Aishaan nama manachaan osoo hin jirti nyaata qopheessitee baate. Osuma nyaataa jirru kana egaa mee meeshaa dhoysiitiin ማለት kaameraa dhoysiitiin yoo haalli naa mijaa'e prankii ajaa'ibaa tokko irratti hojjetuuf deemaa. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa, hanga xumura viidiyoo kiyyaatti akka nu wajjin turtan isiniin jedha. Egaa Aishaan manachaa jirti. Kaameraa dhoyfadheen seenaa, nyaata qopheessaa jirti, nyaata sofraa qopheessitee jirti. Amma saaloonii gaadaa keessa dhaabadheetiin kaameraa jechuun yaada seensa kiyya hojjetaa jira. Haga xumura viidiyoo kiyyaatti na wajjin turaa isiniin jedha. Warroonni chaanaalii kiyya kanaaf haaraa taatan subscribe gochuun gama keenya akka dhuftan, viidiyoon immoo yeroo baay'ee akka isin bira gahuuf jecha mallattoo doolaan milikiitti tuqaa isiniin jedha. Kabajamtoota daawwattoota keenya, haga dhuma viidiyoo kiyyaatti na wajjin turaa affeerraa kooti. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya, Aashaan amma dhufaa jirti. Buna fuudhuu deebitee baate. Eega nyaata jamarree dhoysuun natti mijaa'uu didee kaameraa akka hin taanetti dhoyfadhe. Amma dhufaa jirti, kabajamtoota daawwattoota keenya. Nan eega ishee, prankii ajaa'ibaa tokko irratti hojjechuuf deema. Kabajamtoota daawwattoota keenya, na argaa. Prankiin kiyya maal akka ta'e haga dhumaatti na wajjin turaa, kabajamtoota daawwattoota. Sorry. Seenaa ishee. Si buna fidattee atumaan calleetti jettee. Amma gabbee gara deebisuu. Maal, daqiiqaa meeqa yeroo xiqqaa daqiiqaa 3 turre. Beerusii fidee dhufuun hagan si tursiisa. Naas yeroo Narraa fagaateera. Naas kan baasaa kun yeroo ishee. Tasgaa nyaata fidee na muddee abboo ati maal. Sila nyaatu kaa jala jala. Guyyaa tikilirra olee been daftee na baaftee. Tigiliin qaba jala. Alhamdulillah fayyaa qabaatanii jiraachuu himu tokko. Inni alhamdulillah wallah. Alhamdulillah. Ati ati shukrii kanarraa mu alhamdulillah. Gurra sana deebisee nyaatu. Bishaan takkitti maal dhiyeessiteera? Maali bijiku? Waan duraa lamatti dhufna. Eh? Bica waan arginu. Sirri buusaati bishaan dhugu. Bishaan malee dhugu waan immoo jee. Dubartoonni dhiira bishaan dhuguu guddisa. Dubartii bishaan dhuguu guddisa. Ati kun fa'aa tama haadha daa'imaati, dhugi bishaan sirriitti garaa keeffadhu, dhugi guyyaa guyyaallee. Anumas siin jedhe. Raayyoon kun si hodha si hodha. Bishaan qoricha. Bishaan dhugullee baay'ee nyaata. Anaa homaa itti hojjetaa jira. Jira bishaan burcuqqoo keessa. Maal naa guuti mee nyaata simaa xaal xaal goota kana isin. Ittoo guuti. Bishaan Maal? keessa. Bishaan si biraan jiraan itti ol guuti. Kunoo keessa lafa kaasee usulle bishaan kana maa waa'ee bishaanii haasaa gochaa dhufan bishaan kana. Maa caqacee taree nyaata bishaan itti naa guuti, itti guuti kamaa garaas nyaata bishaan. Maal taatee gadi? Mee itti guuti bishaan, anuma siin jedhe. Itti ol guuti siin jedhaa. Haala xiqqoo itti naa guuti. أعوذ بالله من الشيطان. Adimma. Aishaa hortee maali bishaan? Maal ta'e? Bishaan irraa achi qabe boone. Maal ta'e? Burcuqqoo ta'e siin dinaa jechame. Burcuqqoo fiduu itti siin dinaa jechame. Maal? Minaan. Anuma kanaan nyaata wallahi. Maal ta'e? Akkami burcuqqoo itti ofii keetii dhuydetti naa jedhan waa qabdiyyuu kana keessa laal. Burcuqqoo ofii keetii dhuydetti akkamitti bishaan itti naa jedhan? Akkami dawamee laal? Si hori maal jettu? Awuzu. Kadir. Kun amma ganaa na cufte midhaan maayu. Uff midhaan akkamitti an nyaatu jedhu. Maal jedhaa artisa burcuqqoo. Midhaan akkamitti an nyaatu jedhu raashin na cuftee bara. Si Kadir hanga jedha burcuqqoo an dhuguutti dhuguun si dabbaa'e. Ee burcuqqoo ati guuteetti waan dhuydeef akka tokko tokko natti dhaheen akkanatti wala deebisuu ka'ee akkanumatti. Aaboo midhaan irratti akkana godhatee fayyaa. Kadir midhaan irratti akkana godhatee. Waan midhaan si jalaa akka godhan barbaade. Burcuqqoo an dhuge si rabbashaa? Burcuqqoo ati dhuydeetti akkamitti na ammaan booda burcuqqoo ati dhuydeetti dhuguun barbaadu ani. Kadir ani ati burcuqqoo tokko har'a walmarraa kan dhuyne. Laakki boo burcuqqoo ani si jammara ani burcuqqoo ee ani burcuqqoo ati ani burcuqqoo ati dhuydeetti dhugaa yoo kana garte. Haa har'a guyyaa jalqaba keetti kiyyaa kiyya na wajjin dhuyde Kadir. Natti akka inni dhawumee laal burcuqqoo ati keessa. Maal ta'e mee maal ta'e mee maal ta'e? Ammaan beekaree natti dhahee bishaan akkana humna deebi'u. Cirraash cirraash. Uff. Kadir midhaan nan jeeqin narraa. Uff. Midhaan akkana humna jechuu ta'e. Maal ati akkam taatee akkana bishaan burcuqqoo fi dhuydeetti naa geessita. Sheemiin qabu tokko miti. Hayi. Cirraash jibbaan kiyya burcuqqoo an dhugetti dhuguun si jibbisiisaa jammare. Araasha wallahi ati burcuqqoo. Kadir doggaa Taarikuu baafti. Dhuyne mee dhaqsee bakka tokkotti nyaata. Burcuqqoo mee akkana dhawu burcuqqoo laalamee hafuura. Maal ta'e Hafuura maal ta'e? burcuqqoo laalamee. Uummata akkan ta'e nuun. Laakkisii ta'u burcuqqoo cabsii burcuqqoo naa Jala jedhu. kunan. Ture mees qabe bishaan ture. Ee rabbii kii. Si bishaan tokko na dhaamoo hafuura kee tokko na dhaa. Cirraash akka maal jette Kadir? Hindi? Cirraash hafuurri keessatti ajaa'iba burcuqqoo irraa sanuu. Innaa burcuqqoo tokko siin achi akkamii foolii addaa tokko tokko Aasha nyaata nyaataa jiru irratti akkana natti Afaan keessatti ajaa'iba. Afaan kee hin jenne anan burcuqqoo natti ajaa'ibu Hai lammaffaa burcuqqoo fiduu jetti naan qicin burcuqqoo ana. Maal jechuudha Aasha? Naan qicin bakka ishee fedhii kee na hedduuti. Fedhiin kee burcuqqoo anaan addatti dhuguudha. Ee anaan addatti dhuguudha bakka naan qicin. Ani si wajjin. Hindi? Jetta. Maal nama yeroo? Lammata si wajjin dhuguu. Naan qicin. Si wajjin dhuguu barbaada. Hindi? Eessa deemta? Hindi. Asha ስለ eessa deemta kee gootu qabani. Sila በአላህ ምን ሆነሻል እንዴ? ምን አጋናንቴ ሞ ባል Maal maal maal? Kootu ka Maal aggaanante. midhaan kan burcuqqoon itti nyaatan dhuyina jaalaan jettu ansoo wajjin nyaadhammaa jiru nam ijoollee Eshi qaba ijoollee kottu, keessa nyaataa achi kenna gataa hin irra. Gataa hin jira. Harkaan si qabuun natti hin tolle harki kiyya himaatti kan Maal maal gataa gataa jira Eshi taa'e. nyaadhammaa jiru nam sun Taa'e nyaadha. maa aggaanante. Ansoo wajjin nyaadhammaa. Eessa deemsise? እንዴ? Anis bira taa'ee nyaadha. Burcuqqoon keessatti tajaajiltan kan nama asatti sitti tajaajilamaa biroo sirra taa'ee nyaadha. Midhaan yoo nyaatan kaasaan kottaa hin nyaadha. Taa'e koo akkasii miti eesha. Ansoo wajjin deemee nyaadhammaa achi. Adda kee nyaadhammaa ijoollee qaba ijoollee nyaata kabaja keetiif malee ijoollee Ani yoo. yoo ta'e illee burcuqqoo natti tajaajile malee situ natti tajaajilin jedhe. Ammallee deemtee burcuqqoo natti tajaajilan jettaa kadhee kun xiqqeessaa gamnee. Xiqqeessa fi miti yaa. Amminaan kan sojii nyaadha. Ani sojiin ittiin irratti deebi'ee maatii nyaadha. Har'a bichaa sootee nu deema kun nyaadha sojii. Balbala jedhee kaamera irra baate. Maal Achi jala kaameraa kaamera jira walaash. Kaameraa akka maal? Firaankidha. Firaan kana hojjetaa Inni kun jiru. bakka kun kaameraadha laal. Maggaarra jara buusee ishee ashii. Aboo fannaa tattee likkii tatteerta kaameraa firaan kana deemata. Midhaan irratti gara. Kaameraan lafa deemu. Kaameraadhaan kaadhileen harkaan lafa dhahee kabajamtoota daawwattoota keenya. Eey biraanki deemtaa Silaati maal inni kaatolii gadi ooltu? Deemtaa ishee baay'ee man sirreeffadha. Akkuma sojiin firaankiif maaliyyoo kee dadhabee haala sa'aatii hin ga'u. Eshi kootu taa'e kaam. Taa'e kaa ishee amma tasgabbaa'e taa'e ishee. Taa'e wallaahi. Maal godhaa taasisa maal ta'uu ta'a? Taa'e ishee harka illee balleessinii taa'e gootu taa'e. Wal guutu. Naannoo kaameraa jira gaafte na lubbuu zoorsi sammuu isaa fattu. Ammaa si hojii zoorsamee kootu taa'e ishee. Firaanki jette nyaata sinuu azab dhugaa sinuu azab ani waan makkaa manaan barbaadu lakke. Kaameraan kiyyaalee kabajamtoota daawwattoota kiyyaa na harkaa lafa dhahee ashii amma piraanki dasiin jedhee sitti himee jira. Tasgabbaa ishee. An biraan akkaman barbaadu. Kan biraan jettee gadhiisiftu sallee yaadnan. Kan biraan jettee biyya irratti gadi deemtu. Cirraash burcuqqoo itti dhuyidira jaanaan jechaa maqaa na balleessamu. Na Abbaan tasgabbaa'e. mana asirratti hin barbaadu tasgabbii akkana. Maal? Taa'ee hin barbaadu jedhama. Hin godhu. Na jooftu naan jedhama na jaawwa kana joofnu hin beekamu. Dhiifama ishee. Maal waan dhiqadhaa waan du'e Eshi jedhaa. dhiifamaa siin jedhe. Waa shan maal ta'e shamee jedha. Dhiifama wallaahi kun ola. Ani piraankii malee wallaahi. Hin barbaadu kan maachii bitu nan jedhu. Piraankiin maal jabara akkaataa dhabeera. Yookaan niitii fuudhattes ni mucattii kan iddirsa goticha ibsan. Amma- Amma dabarsan ni hammata. Innaa piraankiin hojii dhamee hojii kennaa ishee. Eegi piraankii siin jedhe immoo tasgabbaa'uu qabda malee haaruu qabdaa ishee. Keessas hin qabu. Lakka haaruu qabda wallaahi ishee. Hojii dhamee hojii situ jammaree piraankii kana situ fidee dhufee. Rayyuuleen ka'e wallaahi rayyuuleen ka'e. Gaddaa kiyyatti waan nyaatu hin dandeenye. Eshi piraank dadii isaa afoon ayilla. Afoon ayilla. Afoon ayilla isa siin jedhee rabba. Ati afoon ayilla hin beektu? Maal kan haastee midhaanatti namni midhaan illee beela hin nyaatu ishee biraan kennu. Hin nyaatu hanqaanillee qatamaan kennu ta'e akka. Wallaahi piraank dha siin jedhee biree. Hin nyaatu bakka. Piraank dha siin jedhee raajee. Salaamu alaikum jedhee. Salaamu alaikum jedhee kan hin mul'ataa irraa. Akka keetii garuu salaama jechuun hin barbaachisu. Maal akka godhatan haastee. Eshi salaamu alaikum jedhee kan hojjettoota daawwattoota keenya. Nama meeqatu si eegata masiibitti si daawwataa jira naan hin beekame. Nama meeqa hin beekame. Assalaamu alaikum. Nuti qaxi nama kudha digdaman ta'a. 20 daawwatan. Yaa eegateetta ta'u. Kanaaf Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shamaartu fuunee kabajamtoota daawwattoota Ashaan Kadirtuu akkam jirtan nagaa jirra alhamdulillahi rabbil alamin argitanii jirtanii osoo waa nyaataa dhuganii waan irratti dalagee mee please anatu dubbisa komentii kana yaada naa kenna akkamitti akka Kadirin aarsu wallaaleera waa'ee kana yaadni biraan keenyaan dhumne osoo anka gaafa kan musaanus irratti fuudhee na boochisan hin dagatin odaanisuma maal ta'e jedhee yaadu ka biraan irratti fidee niyyaan qabne. Daawwattoota keenya warroon na jaallattan jechuudha. Komentii seenaa na barreessa. Komentii kana dhugaa rabbi gadi irratti hin kennu ofii kiyyaa ilaala. Haga piraankii kana irraa deeffadhutti jechuudha. Kanaafuu daawwattoota keenya na wajjin turaa share like subscribe Homaa. Hundumaafuyyuu baay'ee yaada dhugaa rabbi baay'ee natti dhagahame hin nyaatu. Tarbicha afoon ayilla. Ta'uu ifiteertu. Egaa kabajamtoota daawwattoota akka Ashaan akka jirtuuf Ashaa har'a baay'ee naarsee jira. Kabajamtoota daawwattoota keenya isinillee yoo isinillee mufachiisee raate asumaan dhiifama isiniin jecha Ashiileen dhiifama jechaani Yoo horiidhaan maaliin garagara. dhiifama jetti Piraankii eegataa Piraankii eegataa piraankidha. Nyaata. Piraankiin karaa miti falatamu nuun jira mimii komii kee gaafa inni shugguxii itti baasanii ittiin Motoratti qabatu. motoratti qabasan hin yaadataan. Piraankii piraankii. Piraankidhaan maal bu'aa buusanii? Kanaaf egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa an baay'ee waan baay'ee isin jedhu hin qabu. Asumaan assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Koomeentii keessan ilaali. Yaada keessan nu barreessaa. Anatu ilaala jettee anatu dursee ilaala. Ayi tasallee laatu jira komentii kana. Laatu. Baay'ee ilaalu ishee. Haga ati quufa ilaali nan jettutti ilaalu. Sijjamar laatu. Ayyee. Egaa kana isiniin jedha kabajamtoota daawwattoota keenyaa warroonni chaanaalii keenya kanaaf haaraa taatan subscribe godhaa isiniin jenna. Ayyee assalaamu alaikum warahmatullahi Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.